Yeroo ammaa kana namoonni hedduun aappii Bazar jedhamu fayyadamuun qarshii guddaa hojjenne osoo jedhanii miidiyaalee hawaasaa garaagaraa irratti argitaniitu ta'a. Kanaaf viidiyoo korraa keessatti akkaataa ittiin akkaawuntii banattan akkasumas karaalee muraasa aappii kana fayyadamuun qarshii hojjechuu dandeessan inni isinitti agarsiisuuf deema. Dursa garuu gara viidiyootti osoo hin seenin amma dursuun viidiyoo kana laayikii akkasumas chaanaalii keenyaaf haaraa yoo taatan sabskiraayib gochuudhaan haga xumuraatti hordofaa. Gara viidiyoo keenyaatti yommuu seennus akkuma beektan yeroo ammaa kanatti sooshaal miidiyaa garaagaraa irratti aappii Bazar jedhamu fayyadameen qarshii hojjedha viidiyoon jedhu namoonni hedduun keessan argitaniitu ta'a. Kanaaf isarraa Bazariin maal akka ta'e akkaataa ittiin akkaawuntii banattan akkasumas aappii kana fayyadamuudhaan akkaataa ittiin qarshii hojjechuu dandeessan isteeppiidhaan inni isinitti agarsiisuuf deema jechuudha. Jalqaba irratti Bazariin just aappii miidiyaa hawaasaa akkuma tiiktookii ta'e garuu immoo kontentii yookaan viidiyoowwan ispoortii waliin wal qabatan irratti gadhiisuudhaan akkasumas namoota garaagaraa invaayitii gochuun kan qarshii irratti hojjetan jechuudha. Kanaafis egaa isteeppiin jalqabaa aappii kanarraa qarshii hojjechuudhaaf akkaawuntii banachuu nu gaafata. Kanaafis akkaawuntii kana banachuudhaaf immoo liinkii diskiripshinii irra jalqaba irra jiru gaafa isin mata duree viidiyoo kootti tuqxan diskiripshinii haala kanaan isiniif bana. Achiiti liinkii jalqaba irratti argamu tuquudhaan gara peejii kanaa isin fida. Liinkii kana yoo barbaaddanis akka isinitti salphatutti koomentii irratti piiniin isiniif godha. Yeroo isin koomentii sana yookaanis liinkii sana tuqxanii jettan gara peejii kanaa isin fida. Kanaafis kooddii argaa jirtan sana iddoon xiyyaarra isiniif ka'ee jiru sana tuquudhaan koppii ni gootu. Kooddii argaa jirtan kooddiin isiniif fidee jiru kana haala argaa jirtan kanaan koppii erga gootanii booddee bilbilli keessan Android yoo ta'e Google Play akkasumas iPhone yoo ta'e immoo App Store tuquudhaan gara pilaatfoormii sanaa deemtanii haala kanaan aappii keessan ni buufattu jechuudha. Aappii kanas erga buustanii booddee haala kanaan gara aappichaa ni seentu. Zan akkaawuntii keessan kireetii gochuudhaaf iddoo kireet akkaawuntii jedhu sanarra kilikii ni gootu. Yeroo sanattis iimeeliif paaswordii akka galchitan isin gaafata. Kanaaf iimeelii akkaawuntiin Bazarii ittiin banamee hin beekne tokko asirratti haala kanaan barreessuudhaan paaswordii aappii kanatti godhachuu barbaadan qubee guguddaa fayyadamuun akkasumas lakkoofsaaf ispeeshaal kaaraaktarii kanneen akka haashtaagiitti galchuudhaan haala kanaan erga sirreessitanii booddee gara isteeppii itti aanutti ni dabartu. Isteeppii isa kanarratti immoo gara iimeelii keessaniitti verification koodiin isiniif ergama. Kanaafis verification koodii karaa iimeelii keessanii isiniif ergamu osoo daqiiqaan kun lakkaa'in dhumin asirratti barreessuudhaan gara isteeppii itti aanutti ni dabartu. Isteeppii isa kanarratti immoo maqaaf yuuzarneemii keessan akka isin aadii gootan isin gaafata. Kanaaf jalqaba irratti yuuzarneemii kanaan dura namni itti fayyadamaa hin jirre haala kanaan asirratti ni barreessitu. Yoo inni diimaadhaan isiniif fidate yuuzarneemiin sun nama biraan qabame waan jiruuf yuuzarneemii biraa haala kanaan itti galchitanii gaafa inni magariisa isiniif godhu gara gadiitti first neemii irratti maqaa keessan akkasumas last neemii irratti immoo maqaa abbaa keessanii galchuudhaan gara isteeppii itti aanutti ni dabartu. Isteeppii isa kanarratti immoo saala keessan akka filattaniif isin gaafata. Kanaafis aazar iddoo jedhu irra tuquudhaan yoo dhiira taatan meelii yoo dubara taatan immoo fiimeelii filachuudhaan gara isteeppii itti aanutti ni dabartu. Isteeppii isa kanarratti immoo umrii keessan akka itti galchitaniif isin gaafata. Kanaafis umrii keessan haala kanaan itti galchuudhaan gara isteeppii itti aanutti ni dabartu jechuudha. Isteeppii isa kanarratti immoo piroofaayil piikcharii akka isin galchitaniif isin gaafata. Kanaaf piroofaayil piikcharii keessan asirratti gaalarii keessan keessaa filachuudhaan erga itti galchitanii booddee gara isteeppii itti aanutti ni dabartu jechuudha. Amma gaa isteeppiin kun gaat rifilaar kan jedhudha. Kunis jalqaba irratti gaafa liinkii sana tuqxan kooddii koppii gootan sana yookaanis kooddiin iskiriinii irra isiniif ka'ee jiru kana osoo hin dogoggorin haalan barreessee jiru kanaan daashii sanallee gidduutti dabaluudhaan haala kanaan ni barreessitu yookaanis immoo kan jalqaba koppii gootan sana peestii asirratti gootu jechuudha. Iddoo kanatti egaa kooddiin isinitti agarsiisaa jiru kana dogoggoruu hin qabdan. Sababni isaas gaafa isin aappii kana lixxan pooyintii yookaanis qabxii argachuudhaan akka isin jalqabdaniif kan isin gargaaru kooddii kana waan ta'eef kooddii kana dagachuu hin qabdan jechuudha. Kanaafis kooddii kana seeraan asirratti haala kanaan erga barreessitanii booddee next jechuudhaan faayinaalii akkaawuntii keessan ni banattu jechuudha. Gara aappichaattis haala kanaan seentanii yeroo jettan fiidii riilsii jedhee nuuf ka'ee jira. Kunis tiiktookii yookaanis instagram for you page wajjin kan wal fakkaatudha. Viidiyoowwan ispoortii garaagaraa suuraawwan ispoortii waliin wal qabatan hedduu isaanii kanuma tiiktookii irratti argaa turtantu asirras jira jechuudha. Namoonni hedduun tiiktookii marraa deemanii kiliippiiwwan garaagaraa buusuun aappii kana irratti gadhiisanii viyuu guddaa argachuu fooleersii isaanii guddisuudhaan
qarshii akka hojjechaa jiranii asirratti ni agartu jechuudha. Akkasumas illee aappii kanarraa qabxii earnii gochuu eegaluudhaaf akka isin waaleetii bantan isin gaafata. Waaleetii banuun immoo wanti salphaadha. Gaafa inni pop-aappii kana isiniif fidu claim now kan jedhu sanarra kilikii ni gootu. Sana booddee wallet required jedhee gaafa inni isin gaafatu next ni jettu. Sana booddee wantoota garaagaraa screen keessa irratti isiniif fida. Next gaafa isin jettan haala kanaan walletiin keessan created isiniif ta'a. Akkasumas illee gubbaa irratti akkuma argitan claim in progress jedhee akka isin aappii kana keessa daqiiqaa 5 oliif turtan isin gaafata jechuudha. Kunis aappii kana keessa daqiiqaa 5 yoo turtan hamma qabxii 100 isiniif kenna. Kunis doolaaratti gaafa tilmaamamu hamma doolaara 0.045 tti kan ga'udha jechuudha. Kanaafis isin aappii kana gaafa jalqaba bantan amma daqiiqaa 5 tti aappii kana keessa turuudhaan qabxii keessan 100 jalqabaa haala kanaan earnii gochuu ni dandeessu jechuudha. Akkasumas illee gara profaayilii keessanii yeroo isin seentan gubbaa irraan social kan jedhu jalaati aappii kana keessa daqiiqaa 5 taa'uudhaan qabxii nu argachaa jirru progress isaa nutti agarsiisa. Akkasumas poostii amma nuyi goonee jirru followers keenya namoota nuyi follow gochaa jirru just akkuma social media Instagram wajjin user interface wal fakkaatudha jechuudha. Akkasumas immoo gara gadiitti akkuma argaa jirtan professional dashboard jedhee doolaara 0 hojjedhee jira haga ammaatti jechuudha aappii kanarraa. Garuu immoo gaafan gubbaa irraan pointii 100 sana claim godhu 0.05 doolaarii just aappii kana keessa daqiiqaa 5 turuudhaan nan hojjedha jechuudha. Kanaafis gaasanii professional dashboard keessan kanarratti doolaara guddaa hojjechuudhaaf yookaanis kan 0 ta'ee jiru kun akka inni guddatuudhaaf wantoota isin gochuu qabdan muraasatu jira. Innis gubbaa irraan point kan jedhu yeroo isin tuqxan haala kanaan gara peejii kanaatti isin fida. Total balance jedhee point isin qabdan ammaa fi jalqaba akkaawuntiin kun haaraa waan ta'eef 0.0 akkasumas illee USDT dhaan illee 0 dha jechuudha. Garuu immoo aappii kanarraa qarshii karaa isin itti hojjettanii iddoo earn jedhu sana yeroo isin tuqxan haala kanaanii karaa isin aappii kanarraa ittiin qarshii hojjechuu dandeessan isiniif tarreessa. Inni jalqabaanii spend 16 minutes in the app. Kunis sekoondii 60 aappii kana keessa turuudhaan gaafa isin sekoondii 60 aappii kana keessa turtan pointii tokko earnii gootu jechuudha. Akkuma kana daqiiqaa 2, daqiiqaa 3, daqiiqaa 10 jettanii aappii kana keessa turtanii pointiin keessan kuni guddachaa deema jechuudha. Amma deemtanii just bilisaa yookaanis qarshiin osoo isinii hin kaffalamin TikTok irra teessanii sa'aatii dheeraa scroll gootan aappii kana irra teessanii scroll gochaa just taayimii gaarii dabarsaa qarshii keessa yookaanis immoo pointii sassaabbachuu hin dandeessu jechuudha. Karaa inni lammaffaan immoo aappii kana keessa daqiiqaa 5 turuudhaan akkuma jalqaba isinitti hime pointii 100 argattu. Kana jechuunis doolaaraan 0.05 doolaariidha. Ammuma isin aappii kanarra daqiiqaa dheeraa turtanii hammuma kana qarshii guddaa argattu jechuudha. Akkasumas karaa hunda keessaa immoo kan isin ittiin qarshii guddaa argachuu dandeessan refer a friend kan jedhudha. Kunis nama tokko invite gochuudhaan pointii tokko earnii gootu gaafa namni sun kooddii keessan fayyadamee reejistarii godhu jechuudha. Gaafa jalqaba irratti an viidiyoo kana isinitti agarsiise kooddii koo akka isin fayyadamtan isinitti agarsiise isin immoo kooddii keessan akka namni fayyadamu gochuudhaan nama sana rifeerii gochuun qarshii hojjechuu dandeessu jechuudha. Kanaafis karaawwan 3 aappii kanarraa qarshii hojjechuu dandeessan sekoondii 60 aappii kana keessa turu daqiiqaa 5 akkasumas illee hiriyoota keessan kooddii keessa yookaanis immoo liinkii keessan fayyadamtanii invaayitii gochuudhaan qarshii hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Akkasumas illee aappii kanarratti immoo viidiyoo gadhiisuudhaan suuraa gadhiisuudhaan illee qarshiin hojjechuu ni danda'ama. Kanaafis haala kamiin immoo suuraa yookaan viidiyoo gadhiisna kan jedhuuf akkuma argitan gara gadiitti mallattoo pilaasii sana yeroo isin tuqxan gara kaameraa aappii kanaa isin fida. Yeroo kanattis viidiyoo gadhiisuu barbaaddan yoo ta'e mooddii riil jedhurra haala kanaan kaa'uun gaalarii keessan keessaa deemtanii viidiyoo barbaaddan filachuu akkasuma istoorii poostii just piroosii wal fakkaataa hordoftu. Garuu immoo viidiyoo fayyadamee yeroon isinitti agarsiisu riil kan jedhurra haala kanaan kaa'a. Sana booddees mallattoo aayikonii gaalarii koo yeroon tuqu gara gaalarii kootti nageessaa viidiyoon barbaade haala kanaan nan filadha. Sana booddees akkuma TikTok irratti yookaan Instagram irratti viidiyoo gadhiistan description isin gaafata. Description jechuun just taayitilii barbaadan irratti barreessitu
akkasumas illee tag people jedha. Namoota barbaadan immoo iddoo tag people jedhu sanarra tuqxanii haala kanaan tag gochuu. Akkasumas just akka viidiyoon kun immoo for you page namaarra dhaqu yookaan vaayiraalii ba'u ni barbaaddu yoo ta'e immoo haashtaagii adii gochuu qabdu. Kanaafis iddoo add hashtag jedhu sanarra tuqxanii haashtaagii amma barbaadan haala kanaan filachuudhaan viidiyoo keessan kana just gubbaadhaan iddoo share jedhu sana tuquudhaanii poostii gochuu dandeessu jechuudha. Akkasumas illee utuu viidiyoo keessan poostiin godhin durallee coverii yookaanis just gaafa profaayilii keessan jala seenuu bifa thumbnailiidhaan iddoo mul'atu barbaadan illee selektii gochuun ni danda'ama. Inni salphaa waan ta'eef isa ofii keessaniin gochuu ni dandeessu jechuudha. Kanaafis egaa just aappii kanarraa karaa ittiin qarshii hojjechuu dandeessan, akkaawuntii akka itti banattan akkasumas illee karaawwan ittiin qarshiin hojjechuu danda'amu isinitti agarsiiseera. Amma immoo daqiiqaa 5 aappii kanarra turuudhaan qarshiin hojjedhe immoo isinitti agarsiisu. Haaluma argaa jirtaniin akkuma jalqaba irratti isinitti hime daqiiqaa 5 aappii kanarra turuudhaan poointii 100 sassaabadheen jira. Poointiin 100 immoo approximately $0.045 tti wal qixxeedha jechuudha. Kanaafis haala kanaan just daqiiqaa 5 aappii kanarra turuu qofaadhaan doolaara hamma kana hojjedheen jira. Isin immoo aappii kanarratti just taayimii keessan hedduu dabarsuudhaan haaluma kanaan qarshii guddaa hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Kanaafis egaa viidiyoo irraa keessatti akka introductioniitti akka isiniif ta'uuf karaa ittiin just akkaawuntii keessan banattan aappii kan argattan just roughly immoo karaa ittiin aappii kanarraa qarshii hojjechuu dandeessan muraasa isaanii isiniif kaasuu yaaleera. Yeroo itti aanutti immoo qarshiin aappii kanarratti hojjedhu akka itti withdrawalii godhan detailiidhaan akkasumas illee karaa ittiin qarshii hojjetan qofaatti immoo paartii lammaffaa irratti akkan isiniif hojjedhu ni barbaadu yoo ta'e viidiyoo kana laayikii gootanii at least amma laayikii 1000tti akkasumas illee koomentii irratti paartuu jechuun yoo na beeksistan viidiyoo kana taansee viidiyoo just akkaataa ittiin aappii kanarratti qarshii hojjetan irratti xiyyeeffate kanan isiniif gadhiisu ta'a jechuudha. Viidiyoon keenya irraa kana fakkaata. Paartuudhaan hamma walitti deebinutti nagaan naaf tura.